gaafa dur xaaliyaanuun biyya teenye seenan san buseen akka malee namatti buute namoota baay'ee fixaa turte. Xaaliyaanonnis namoota kana wal'aanuu fedhanis doktora faranjii biyya isaanirraa fidaniitti nama kana wal'aanuu eegalan. Namoota afaan heequllee baatu dafee waan isaan je'aniin irraa fahamu namuma keenyarraa akka isaan gargaaran godhaniitti nama gargaaruu eegalan. Jarri nama gargaaru kun waan faranjiin jetteen hundanuma godhuudha. Kana osuma nama gargaaranii tokko kabuseen laafifte humaa dubbatuu hin dandeenye tokko wasaasaadhaan fidanii wal'aane jennaanin faranjichinis dalagaan itti baay'attee turte. Baay'ee dadhabee jira. Akkanumatti namticha akka nama du'itti ciisu kana gara gaggalcheetti ay kun du'ee jira fuudhaa deeman jennaan jarri gargaartuu isaa sunis waan faranjiin jette ayaja guutuu qaban. Kanaafuu namticha fuudhaniitu ni awwaallaa waliin jechaa deemaniin. Namtichi buseen miite kun gurraan ni dhaga. Hiixateetuma hinduunaniin jiraa jennaan us was laata faranjirra beeytaate je'anii fuudhanii kutanii jaalu. Kijiba kijibaan balleessuu. Muume dhageessa barra karaa adaree kana qaleessuma gabbuyeetiin mucaa waan ajaa'iba namatti ta'u hoolaa innaa guddinaa gaara mul'ataa ga'uun argee dhufe. Hay hin jirtu wanti akkanaa na kijibdaa. Lakki dhugaa ta'uun mala yaabo. Kijiba jechuun akkanuma nama dhibaabeeta. Jiraachuun mala hoolaan hangas guddatulleen. Bara anis eeggaddumata na jibuutii sana achi dhageetiin distii innaa guddinaa namni saddeettamni keessa dhaabbatee saddeettamni ala dhaabbatee dhiquun arge. Hayi maal jechuu gaawoo hin jirtu moo wanni kana eessa jirti distii nagas guddoo maalitti godhan maalin beekan hoolaa ati baantu sanitti qalaniinsa.